Addunyaan diinuma edoonii nama diin qabate waan qabdu rakkoonii bakkatti itti dhufaa dheedhii fi bilchoonii. Yeroo tokko bakka daawwaatti argina. Torban tokko bakka daawwaa jira. Torban tokko mana hidhaa jira. Toora 28 akkana hidhamtan jedhan mana hidhaa tokko keessatti. Dhiiraas jeen akka keetii sheek akka keetii rabbi na haa godhu du'aayi naa godhu jetteen. Sadarkaan ol aanaan dubartiin argattu. Kakaafiralleen sodaan ka maqluuqan sodaan karaan baatee karaa kamii maajii xiyyaa ijaare fooqii ulaa shanii jetti jan. Barbaachi gurbaatis waan deemuuf kaayyoo qabaatee hadafa qabaatee galma qabaatee ka isiitis yoo galma qabaatee waan uumamneef dhiifneeti waan nu uumame jala ce'u jirra. Haala quraanaa keessatti akkaataan qaraa'isan kabiirran haala kana jenne kabiirran uummata bira dhaabbatee qaraasisa. Akkaataan qiraatiin hamma jiru akka nuti amma agarrutti naannoon bakka hundattuu jechuudha. Darasaa namni qaree akka qaree fudhata qaree kanatu qaraa'isa. Qareen kun yeroo tokko biizii kitaaba naqataa yeroo tokko sibboo quraata baadee biishee karraa qaraa yeroo tokko ni barreessaa yeroo tokko maal ta'a. Qaraatii ijoollee irratti wanni kun hangam tokko qaree qaraa'isuun qaree kaachuun rabbiif jecha. Aslan jalqabumarraa jechuudha. Kan namni kennitu rabbi jecha kennitee fi qaraasiftee rabbi jecha nyaachiftee rabbi jecha kataa'u gootee rabbi jecha hajaa isaa baaftee qaraasifta. Kun waan nu bira beekamu dhaamsa abbootii irraas nu geesse abbootii durirraa nu geesse uummanni itti fayyadamaa as gahe jechuudha. Waan har'a namatti himnullee miti. Inni kun rabbi jecha. Ilmoo qaraa'isuun ilmoon qaraa'isa dhugaadha. Wanni kun walitti biizii jalaan ta'u. Ilmoon ijoolleen akkamitti barachuu jiran har'a barumsa ijoollee irra maaltu gahuu jira waan kanaan wal qabate. Karaa lamaanii kabiirran keenya san karaa sadiini quraana nu barsiisaa turan. Karaa tokko obsa fi gallakkisaniiti obsi bitaamina isaanii ta'ee obsumaan qaraa'isan. Karaa kaaniin damiinnaniitu manguddoo gandaa ijaaree imalmaanaa damiinnan gaafas jiru abbootii gadaata gaafas jirtuutu cinaa dhaabbatee ganda wali ijaaranii amatatti safi kan nan bishingaa. Qaraa haati mana sheekaa shidattus habiibaa shidattus qoraan jechuun qoraan isaan bobeeffataniif agadaa jechuudha qaraa hidhaa takka hobaa beeyladaan sheekaa nyaattus qoshee wayii bishingaarraa dhawamu kan horii illee maxxaara tokko jedhanii naannoo Harargeetitti hidhaa tokko jechuudha waliif fidan mana sheekaa biratti kuusa 3-4 ishaaraniif wali sheekaatiif bobeessaaf yaadu beeyladaan sheekaatiis qoonqoo dhabde nyaata dhabde jee isheen sammuun isaan shaakalamtu ilmaan nyaata dhaban jedhanii boollamee qabuutan sadii takka ganda jirra fidanii yoo ilmoon hayyamaan malee dhiiftee quraana keessaa baates raadarraa fuudhan damiinnan. Akkan sheekaan qeeqaarraa dhageetti sheeka yoo mucaan godhee qaraa'isuu jammaree ka'ee mucaan dhiisee deemee goromsa tokko irraa fuudhan jechuudha. Goromsa irraa fuudhan yookaan dibicha galtee qaanqaa jabaa qixaata jechuudha. Abbaa gurbaarraa. Diin islaamaa uqubaata malee galman gahu wanni halkan laafee jiru uqubaata dhiise maa tartiiba diin islaamaa irra maramurraa qixaataatu dhiifame jechuudha. Namni qixaata hin qabne waan akka gaafa fedhe geessee gaafa fedhe geesse fuudha. Ogguu dura natti fiddu firmaadha walii farramne walii mallatteessine natti kennite. Fuudhee baanaan qixaata qaba jechuudha. Qixaata qaba. Isheen gama isaatiin dhiisuun hin jiru qixaanni sheekaa isheen hin dhiisu gaa duraanuu itti kennamee taa'ee qaraa'isa. Baqa akkasitti manguddoo waan kana hunda jaartee karoora kana hunda lafa keessee quraangee yookaan halawaaf lafa kaayanii namni ilmoo isaa baasellee bilaashitti hin bahu. Tartiiba uummanni marra jirutti ilmoon ugguu daldaltee xiqqoo jabaattee hojii akaafuu dandeesse fuudhanii tamma furrii yaabtu togorora yaabtu nuuf fide jiran. Waan kana guyyaa ni baafatan. Ati guyyaa aliifuma qaraabta baqa faatihaa ugguu ati nayte yookaan quraana 30 ati fiqqisiifte juuzii 15 qaraasifte jabaate kun fudhatan. Waan kun akkan taanee tokkichaan qabee galma gahu qixaata san sodaadhaaf akkasitti waan godhanii bifa kanatti galtee nu qaraasaa turan. Diin kun bu'a qabaa, faayidaa qabaa, cimaa ummati jarkee inni irraa bare kabiira qura'aanaa sanirraa hin bare alif magan janiiti alif magan baa magan taa magan janiiti waa jenna zikrii wayii tatta oguu ba'u yaadu oguu ala ba'u yaadu. Keenya illee afaan biraatiin jenna fakkaata alimma jeeyuuni yaniiti alimma jeeni jennaan jiran. Akkas jedhanii alimma gan kana kanuma san keessaa siree diinaa nu horsiisi adawwii diin dhabamsiisi edaanuu wanni qara'u jirtaniif biyya bulchuudhaa jechuudha habiiri san nama qaraa'isaa ture jechuudha.
Waan dhadhaawatan kana waan dhadhaawatan san keessatti shadiidu hamaan sheekii keenya haciisu maal jedhanii ijoolleen waa hedduu dhabatanii. Waa hedduu dhabatanii waan san gisee bishaan mee laallee waraabna hawaasaaf dhaleessina dhiyeessina. Akka kanaan ijoolleen qophii. Waan sanirraa anummaanuu fittiin itti as bee waan haati ganama annarraa duuteef waan sheekni kiyya jedhu san habiirri ganama quraana irratti eegale jedhu san hogguun dhaga'u. Wooma san jalaan deema jeetiin itti jabaadhe. Quraana qofaa miti ala harfisi qaraa san kana qofaa miti dhaamsa si kennantu jira. Dhaamsa namatti kannanii jira dubbiin kabiira biratti haa deebitu wanni jennuuf kabiirran dhaamsa fuula duraallee akeekallee nukkannaati qubee san nu barsiisanii quraana nu barsiisan malee quraana bichaa mi darasichi fi ajam barreeffatu haa ajam qo'atu haa ifii jammii saammatu nama jammii buluu haa ifii galtee qo'atuutu quraana ijoollee qaraasisa yoo jenne. Takuma jirraa barre. Inni qiraatiif hin ta'u osoo hin taane ofii keessa jira. Haatiin isaatis qiraatiitti jira. Ofii isaatiif rakkoo waa hedduu keessa jira. Yeroo tokko ni barreessa. Yeroo tokko ni qaraa. Yeroo tokko maal godhaa. Kana hundaa wajjiniin hin mijooftuufi. Dhuguma qarayaa teessuun dirqama durirraa nutti dhuftee dhaloota abbootiirraa nu kennamteedha. Dhaamsa abbootiirraa nu kennamte akka aadaattis ta'e akka beekamu kan dhaamsa abbootiin nu kennitee nutti dhufteedha kun. Kun akkuma jiru jiraatee ammoo ijoollee qaraayisuudhaan walitti hidhamuu hin qabuudha. Ijoollee kan qaraayisuu qabu qobaatti jiraachuu qaba. Mi haala kana akka kamiin deeffamuu danda'a sheeka kabiirran kana akkasitti gaa rabbi kabiira kiyya she'ama wadaa ibbalaa sanillee rabbi rahmata haa godhuufi kaniin irratti quraana aakhira kana hanga tokko irra qaree inni sugguun ani suuraa qasas gahe na biraa aakhirame rabbi rahmata haa godhuufi inni sanis. Sheekas ni yatiimofte? Sheekas ni yatiimofte? Sheekas ni yatiimaa. Sheekas yatiimaatiin deemuu jira. Sheekha lama yatiimaa egaa amma jiru akkaan reefu si himetti. Ishee amma wadaa isa balaasan ogguu alif magan jennu san ogguu ol kaanee galtee galuuf jennu san wahii jaa inni afaan isaatiin waan san nu qabsiise. Waan san tuqu malee biran kutu addunyaan diinuma edoonii nama diin qabate waan qabdu rakkoonii bakkatti itti dhufaa dheedhii fi bilchoonii ja'a. Waan kana nu qabsiise. Edaanuu namni sabrii fi gallakkisee diin qabannaan riskiin harka rabbii jirti. Waan uumamneef dhiifneeti waan nu uumame jala cehu jirra. Kanatti adabuun nu dhuftee sheekatti adabuun seente jedhanii baarakallaa nutti seenan malee silaa woofuma uumamneef nuti oofne waan nu uumame rabbiin maal godhaa nu dhorka. Namni waan uumameef gallakkise. Cal jetteetuma obsa fi gallakkiftee viitaaminni kee obsa siitee waanuma qaraasisuudhaati. Dheedhii fi bilchoonii bakka si dhufaa jee. Idaanoo beekam jedhamee jira. Addunyaan diinuma edoonii nama diin qabate waan qabdu rakkoonii bakkatti itti dhufaa dheedhii fi bilchoonii. Kana jedha. Wallaahi kana dhugumaa bara. Wallaahi dhugaadha. Dhuguma Yuusuf kee. Waan ati ergamteef, waan uumamneef, waan silaa uumamneef dhiibnee waan nu uumamte barbaaduu kaanaani. Waan uumamneef dhiibnaa wanni nuuf uumamte sun baqattee jechuudha amma. Akka keessa jiru. Dubbiin akkana. Silaa nuti waan uumamneef san jala fiinne. Jala fiinne. Wanni nu uumamte nu jala fiinne. Dirqama rabbiin funya urii mana sii fida. Waan uumamneef dhiibneeti waan nu uumamte barbaaduu eegal. Kan duraanuu nuuf uumamte. Akkasitti kaanis jennu jala baatee jechuudha. Akkasitti bakka Abdallaa Sheekaa jedhaniini yatiimummaan Sheekaa Abdallaa Sheekaa jedhaniin darasaa Shee Ibraahim Sheekaa ture warra jaarsootii rabbi rahmata haa godhuuf innillee duniyaarraa deemee jira. Isatti dabarree jechuudha isatti harree akkasitti jaarsoodha. Isatti dabarree aakhira kana isarratti finne jechuudha 15 duraa kana quraana. Sheekiin isin maaliifi osumee akkamitti halqaa ilmii kana halqaan ilmii akka amma himne kana yookaan kalawaan jechuudha akka itti baratamaa ture siistemni warri keenya fayyadamaa turan siistema akka nama yaawaa har'a nam tokkoon qarshii kuma hangana fidi qarshii kuma hangana fidi sun hin jirtu gaafa san namoota yeroo qonni qotamu sheekaaf qotu jechuun gaafa qonni uummanni ammas deebisee muratu oomishatu sheennis uummata qixa oomishata kadhataa miti namaa ol tujjaara. Tujjaara isa godhanii waa qabaataa godhanii haala haa jiraachaa turan. Karaan har'a deemnu amma qubsiifnee biraa gala namni. Achi booda rakkoo keessa seena sheenni. Karaa jara saniitu irra siistemni isaa laafaa. Nis ammas waan guddaa osoo sin gaafanne osoo waa sirraa hin baafne guyyaa tokko qofa kennitee fi haala sanaan fayyadamaa turan siistemni uummata keenyaa santu irra ammayyaawaadha. Yeroo hunda waan guddaa nama hin gaafattu. Uumma xiqqoo godhaa
garuu jireenyi isaa akkaataan jireenya guddinaa waa hunda keessatti kabiirri akka nama gatta'ee jiraatee hin beeku alhamdulillahi rabbil aalamiin qiraatii amma dura dabre haala dabre san hunda keessatti jechuudha. Sheeka bakki hin tuqiniin dabarfachuu hin feene silaa wanni haasa'u jirru ilmi harqaa yookaan barnoota halawaa quraangii jennu kana haasa'uu barbaanne jiddumaan wanni seenee deebi'uu barbaadu wanni yeroo hunda gaafii natti ta'u maali wanni yeroo hunda siidhaa oolu diriiraa yeroo hunda hidhamta akkama jedhu. Bareedduudha. Jiddumaan ilmi kana qaraate gaa'e akkamitti qaraatee akkamitti dhuftee yoon jedhan karaan natti dheeraadha. Karaa ilmi irra qaraate akka shee Ibraahim Ceekaatti qaraatan shee Adam irratti qaraatan shee Koota shee hunda irra qaraatan shee Amadoota irra qaraatan kana yoon kana hundarra deeme karaan dheeraadha. Ilmi qaraatan as baatan wanni hidhaa yeroo hunda mana hidhaas barre nuti. Sheeniin hidhamaa dhuma dhageenya yeroo hundaa baluu hidhamee jira. Bahe hidhame kanuma dhagahaa oolla. Maal wanni si hidhaa oolu yeroo hunda? Bareedduudha. Durumaanuu namni tolee as bahe waan tole saniin dalaga jedhamale waan namni naman naqatu guyyaa keessaa naman naqan hin qeebalu addunyaan amma akka irra jirtu taniin ansin naqadhu oofiidha. Ammoo ani ganama sheekan keenyarraa nan naqamte saniin oofaadha. Risaalaa samii dhufte san. Kanaafi namatti hin dhiifne gaggabaabsineetuma sirrii dhugaatilleen karaan nama dheeraata. Waggaa lama keessatti quraana niin xumuradhe quraana tilaawaa jechuudha. Waggaa lama keessatti waggaan xumuradhe abbaan kiyya fuudheetuma Aliyyi Ibraahim Rabbi rahmata haa godhuufi Sheekh Ibraahim Ceekaa bira na geesse. Achittiin 40 sheekarra jammalee jechuudha. Sheekni kiyya gaa Rabbi jazaa qabaluufi hidhamuu fi tumamuu fi ari'amuu fi arranfamuu tanallee achittiin jeenummaa qara'e 40 hogguu qaraatu. Ni haffazda. Gaafa usula qaraatu ni haffazda. Mi'aa kana abbaatu na fide. Abbaa guddaan isaallee na kaddamaat ture. Hadaraa mi'aa kana sirritti aqiidaa naa qabsiisi. Jaanii gaafas usula kanaatu xiixaa. Shee Ahmadiin jedhu san hagurawaa kaniin ganama reefu jeesan isa sanin na kanne sheeni. Mi'aa kana qaceelloo afaan naa barsiisi jee. Isatti na kanne jechuudha. Inni tarii shee Adam Tuulaa biraas ni taa'ee sheen isaa shee Adam Tuulaa faadha. Shee Aliyyii Fal'aanaa gaafa shee Adam Tuulaa bira jiru. Shee Aliyyii Fal'aanaa irraa illee isaatti akkaan isarraa dhageetti afaan isaa barsiise. Akkuma sheeni 40 ma'anaas labziis ol ka'ii baasi jedhee jeenummaa darasaa guutuu irratti siistama si baasa sheeni. Boru taraan si qo'adhuu siin ja'a. Arra taraan abalu jettee yoo ati teeyse. Guyyuma keessa ati kan baasii siin jaa hakalee kanneef san dhiise namuu haffazee dhaquun dirqama ta'a jechuudha. Hasheenitti kan nan beeku. Baqa aga boru siif baasa haffazii siin jaa jalli kaan siif dhaggeeffata. Ati waltee firraa haffazee dhayxaami kaan ammoo abaluu baasa jee caljee kan haffazne dhaqaami abaluu kan baasii siin jaa. Kabiraa san kaasee kabiraa kaasee jechuudha hakaleetti kan na dhiise. Siistama kanaan ma'anaa fi labsiis nu haffazisee jeenummaa nu dhaalchise. Shee amma guraa kunillee isa bira ture waan ta'eef usulaa fi sulu salaasaa fi kitaaba toohidii fi 40 illee irra deebinee akkasuma ibsin nu fiqqisiise kaa da'awaa godhaa jeet taa'ee si dhaggeeffate si hoosisa yoo ati cabsite jamaan kun cufti si kofla jechuudha. Saniif ati dirqama jeenummaa achirraa galtee waan sheenii nutti aqiidaa naqateef waan galtee achirratti haasawa bartan jechuudha. Haasawa achirratti barree. Namni ilmi qara'eef haasawan baru haasawa daawaa godhuu fi maal yeroo hunda fanniin keessan teessanii qaraa suuraa isinii daawaa godhuutiin arga yeroo. Akkasitti achirra barree sheeka kiyya tokko Rabbi rahmata haa godhuu fi shee Ibraahim Ceekaatiitu itti nakanne shee Abdulatiif jennaani. Shee Abdulatiif keenya guddaa haramayaa osoo hin ta'in innillee sheekuma kiyya waa hedduu isarraa qaraane waa hedduu isarratti galtee leenjine. Rabbi bakka jirutti nu haatiisu adawwii isaallee Rabbi dhabama haa godhu warra oborraati. Shee Abdulatiif kun riyaadaan irra qaree. Kana sun ta'in kaan riyaadu saaliinaan irra qaree. Ati nama majliisallee dhaabu nama da'awaallee godhu irra guddaa galtee ati nama da'awaa godhu da'awaa tana ol ka'ii barinaan ja'a. Sheeka duba namni jiru eenyu irratti hin baraan ja'an. Darasootumaan gan hin qalaasisu kan sheeniin akkanne kanumarra bartanaan ja'a. Ani gaa darasoota irratti yoon ol ka'e akka malee jeetiin baarsaafii dhaqee biyyoo janiini baarzaafaa jira bahargamoota janiin
hedduu dhaabamtee jirti. Ashaaraa magariisaa taate dhaabamtee jirti. Afaan ammaatitti ashaaraa magariisaa jedhaniini. Akkasitti baarsaa fi san dhaqeetiin baalgamoo san irra qoodha jechuudha daawaa. Nama godhadhee. Akkasitti alhamdulillah nahmadu wa nasta'iinu jeetumaan barzaafitti hima. Siigalee boo dhageessee. Siif gala sachi ni maraate moo mucaan Aliyyi Ibrahim kun akkam ta'e jedhan namni. Ana immoo afaaniin hiikkachuu jira. Ishee keenyatti akka nama godha hafizahullah ishee amattuu hida. Deemi manni kan mana keessatti namni guutuudhaatti misiin jedha mana cufanneeti namni guutuudha jennee teenyee namuma kanarratti haasofna. Akkana ta'e gaafiis nu gaafatanii namni jirri kun namuma hin jirre kana gaafii nu waamnee beekam jettee siigalee akkana jechaa. Baruma duwwaanatti akka itti haasa'isiisee akka itti haasofne ishee. Doktor Shee Ahmad Tooyida. Doktora Rabbi nu haatiisu. Akkasitti gaa isaanillee sheekuma keenya turanii leenjisaa keenya turanii jeenummaa tanallee hanga tokko isaanumarraa qooddanne duba gaa wanni nu hidhamiin faallaa galtee naaf isaan faallaa ta'u. Ani isa ganama isheenii nan naqateeniin deema. Haqiiqaa islaaminaa jechuudha. Amma wanni islaaminaan dhabde haqiiqaadha. Akkamitti akkam jechuudha? Islaaminaan tun sha'aayirri siini jira, mallattoon siini jirti, zaatti siini jirti. Haqiiqaan isa ganamaa tadhama qabdu san. Dalagaan lafarra hin jirtu. Dhandhama waan jedhan san. Hin jiru. Akhlaaqaanis nasihaanis isii ganamaa sahabaan haqiiqaa isii qilee isii dhugaa isii san saniitu nu biraa dhabame jechuudha. Nabiyyiin amma sallallahu alaihi wasallam quraanuma lafa deemu wanni quraana soddomaa keessa jiru haata kuma ja'a ol guutuun qaamuma isaarratti mul'ata bakka isa garraan quraana galtee jechuudha quraanuma jechuudha. Haqiiqaa jechuun waan akkasiiti. Amantiin sun namicha kanatu sochiidhaan mul'isa. Amantii jechuun waan mul'attu miti sila asliinsi. Eenyurraa mul'atti? Jeemsa sheeqii irraa mul'atti. Teessuma isaarraa mul'atti. Akkamitti jaartii wajji jiraata? Akkamitti lola? Ijoollee akkamitti adaba? Akkamitti deema? Kanatu quraanni as keessatti mul'ata akkaataan quraanaa jechuudha. Nama kanatu lafarraa dhabame dhuguma salaataa soommanaa hajjii zakaadha masjida fiigu masjida yaa'uudha masjida ni jira kun. Jirtu alhamdulillah jira. Quraana hafazuudha ijoolleen qara'uudha ni jira. Wanni dhabame dhandhamni amantii ka dhugaa sun lafarra bu'ee hojiidhaan hojjetamu santu hin jiru har'aa. Sochii namicha sochoosu amantiin kun si sochoofti matoora. Namichi tokko musliima hogguu jedhan islaamummaatu isa sochoosa jechuudha deemsaa gara isaa baha isaa hundaa'u kanatu keessaa dhabame jechuudha amantiin. Akkasitti ana haqiiqaan sheekarraa qaree sanii oofa baqa. Ala kana goote ammoo isaanis aqiidaa kophaarra jiran. Anis aqiidaa kophaarra jira. Tana oofi jeniimi. Haqiiqaa tana gallattisi zaayiruma kana baqa himi. Akkana jee kas jee jeetuma naan jee tana dhiisi. Ana godhaa dhiisi. Quraanni kun hadiisni kun na dubbate abalu si dubbate akkana ta'uu qabdaa tana dhiisi. Zaayiruma kana maan deemneedha bakka. Salaata soommanaa jetteetuma maan usnee abalu rabbiin siini salaati jee salaata jammaa kana dhaqiitan haqiiqaa tana hin barbaanne gandini kanaaf gaa durirraa kaasiilaa hangamma diin diiguudha waan ta'eef amantii islaamaa facaasuudha kaayoon isaanii waan ta'eef kanaaf gaa nama isii ganamaa san namaa galchuun barbaadanii isii ganamaa san gaa nama lamaa sadeen harkanne bakka harkannetti qabsiisaa waan deemnuuf saniifi hidhaan bakka akkasuma gaa namni haqiiqaa saniin nama qabsiisa jedhu hidhaaf qophaa'u musta'iddi baqa. Hidhaa keessaa bakki hamaan itti hidhamtee fi waa taate jira miidhaa hidhaa irra si geesse mudannoo hidhaa keessaa waan qabdu tokkuma lama. Silaa isiin hedduudha. Bakka tokko bakka irraa silaa dheessitee mataa keessaas hin banne. Bakka hedduutti rakkadhee sanumaa kan nama keessaa balleessu sheeka ofiiti. Rabbi jazaa kafaluufi. Ana amma hidhaa bee galee sheeka rabbi nagalcheen jaan jeegguun bira dhaqe sheekuraan ceekaa rabbi rahmata haa godhuufi. Duba makka xiqqooniin boqodha jeetiin sibila dhufee. Yoon arrumallee kaniin hidhatti hin deebine oole hin jaani boodeen qaaxxe. Sodaattu. Bahula naman ta'e. Akkamitti dheessitati? Hidha dheessita. Baqattee dhufte deemteen duutu. Baqattee dhufte deemtuun islaamaa irratti du'e yoo duute fakkeenyaa barate abaluu shee abaluutiitu amantii islaamaa irratti du'e jeni waan biraatiifuu namni ni du'a. Akkamitti amantii irratti hidhaa sodaattee dhuftaa duutiin yoo si mudatte du'uu qabda malee sodaataan amanteen tanaafiin si qaraasise sareen ani leencaa guddiseetu jeedalloo dheeyse maqmaa isa jedhu tokko sitti maqmaa kasheeni
jeedallo dheeysi taa'imii deem alleen caafiinsi guddise jeeti mamma sheekaan irraa kadhachaa ture ilmi sheekaa hangafaa jechuun ni jira. Dhiisi xiqqoo boqotuuf jedhan. Xiqqoo haa boqotu mucaa kana hidhaan anfariirsite dhiisi jedhan. Maalinni sodaa taa'usatu soda nama barsiisuu deemta. Leencaafiin isa guddisee bar jeeti na keessaa dhabamsiisa. Achumattiin firraa deebi'a hogguun deebi'e makiinaan dhufte duruu tana fuutu. Deebisaa hin ta'u namticha san biyya keessa taa'uuyi. Sanirraa naannoo kurroo aanaa haramaarra kurroo horoo bakka galtee sheessa kurroo qubate bakka sheeni kiyya shee Ibraahim Ceekaa Muslimitti qaree hidhaasanii keessattiin imalmaanaa miidhamee yeroo sani waan namaan jajja'an tana namaan jajja'aniiti. Abaa'oo maarree mirroo jedhanii akkasitti maraataa cufa karaa deemu hidhaa turan. Maraatuma. Firratti alba'aa firra ficcaanaa. Kanuma keessan na hidhan bakka anis. Maraatu wajjin. Anis abaa'oo naan jedhanii laga odaa dhayxe jedhanii laga odaa san abaa'ootu imalmaanaa jira jedhanii akkasitti na hidhan. Eega laga odaa abaa'oon jiraate eegaan achi dhaqee leenjii fudhee dhufe ati damoosa mootummaa nyaattee abaa'oo kachiin baafne maal godhuutee isaa mootummaan abaa'oo kachii baaftuuf qawwee tanaa sii hiite malee akka sheeyyaqiin galtee kaa sodaachiftuufi qawwee tana si kan ta'e mootummaani. Ankuban qabu deemii baase kaa dhiira akka ta'eetii ta'e ibidda argaa qabdu hin jechaanii ture qorataa gaafas na qoratu jechuudha. Akkasitti manni san ficcaan qabaa udaan qabaa maraataalleen kee halkan wal tumuu qabaa asirra wal darbuu qabaa. Waa hedduutu jira gaa rabbii maraataa fayyannaa deebisee halkan da'awaatti godhaa bulee ficcaanumaa fi udaan san keessatti illee salaataa bullee salaanni mana ficcaanii keessatti illee darbamtee sagalaa jechuudha. Yoo jiraatte illee yeroo salaataa kabajuun dirqama najifame jedhanii gaa salaata dhiisuun hin jiru waan ta'eef achumatti salaata yeroo isaa kabajnee salaataa turre boodarra rabbiin maraataa san fayyaanaa godhee da'awaatti godhaa bulee halkan. Maraataan fayyadu hidhaan hamaan ati hidhamtee jira sanii wajji hidhamu. Ganama guunii fi ijoolleen kurroo san Nuuriyaa Haajiifaa jedhanii rabbi rahmata haa godhuufi ni deemtee qabsooytuu dubartii keessa rabbi rahmata haa godhuufi alaa fi noolee keessa diin na wajji oofaa turte miseensa jabaa naa taate isiidha jechuudha. Kanuma keessa qabsoo hawaasa galtee Oromoollee oofaa turre uummanni Oromoo kun akka dammaqu. Akka if baru akka an Oromoo if beeku kanuma keessa oofaa turre diiniis itti kannaatu mucaan san hedduu na wajji qabsooyte akkasitti duba isiin faan ganama hogguu faxara fidanii qorsii fidanii nu laaluu dhufan fuulli kun na iitaa'ee jira michii jedhanii waan takka nama dhawoo jira qaamni kun guutuun na iitaa'ee jira jechuudha. Akkasuma na laalteet imimmaan gallakkifte akkasitti gaa imimmaan kana kaboru galtee. Jannata keessa ragaa sii ba'u si haa godhu hin ooyin nuuriyaa teenyaan jee kuni wooma saabaan irra turte wooma ambiyoonni irra ture wooma aalimman keenya gurguddaan irra turanii kanaa oliitu sheeyyaqiin ganaa mudatuu ta'a waan kanarraan deebi'inii qophii diin kana oofuufi tanaa jettee narraan booyin jeetiin jajjabeesse akkasitti qursiisa nyaadhee aanaa haramaa dhaqanii warri kurroo san godinallee dhaqanii warri qeeransaallee manguddoon takka takka abbaa Mustafaa jennaani namni kaan na jala deemu sodaatee amma muummee janiin adeera kiyya rabbi haa tiisu umriillee rabbi haa dheereessu ni jira diin irratti illee rabbi isaa haa jabeessu isa faatu kurroo san dhufee namni kun nama keenya badiin qabu diin malee hin qabu waan biraa diin qaraasisuu malee ilmoo nuti dhallee dhaloota isaa beekna maaliif hiitan jeeti isaatu manguddoo kurrootii waliin ta'ee akkasitti aanaa haramaa dhaqanii jalaa jinnaan godinallee dhaqanii akkasitti hidhaa kurroo san keessa halkan 4 waggaa bullee shaneessa akkasitti baanee jechuudha. Walumaa galatti hidhaan keessan hangam ni ga'a? Ati takdiiraan maayyoo himne malee naannoo jiruma sanii naannoo sanitti hidhaa naannoo galtee araddaa nuti keessa jirruutii fi naannoo finqilleetii fi akkanatti hidhaa dhaabbataa jedhanii takkanuma nama hidhanii jirtu kanuma gandatee abalu bilan dhaqin atis kuyyaan dhaqin hattaa yoo kurroo faadha itti rasaasaan dhawamta hanga jaan takkatti xiyyeeffannaan akeekni nukkannamaa ture gaafa san gaafa juntaan jirtu san. Dhumarramma gaafii tokkoon isinii qaba. Dhaamsa hawaasaa qabdansa sumaan gootanii maal goonee haala kamiinii halqaa ilmi yookaan quraan ga'ee jedhamu kana
amma deebisuu qabna. Ilmiin har'a jiru kun darasoonni hamma qara'u jiru kun warri majalisa jiru gurguddaan majalisa jiru jalaa ol deemaa lafa qaraayisuuf galus numa qaraayisaa ilmi qaraayisaa. Kaanis immoo jala akkuma deemuu deemaa hanguma tokkotu ilmi irratti silas hafaa. Lafaa burqaa bahaaru kana burqaan bahaaru kun akkamma jennetti halqaan ilmii goggoguu yookaan quraan gahee ka jennu kun dhabamuun isaa kabiirran akka dursun taa'ee quraana qaraayisu dhabamuun maddi ilmiidhaa maddi barnoota keenyaa goggogaa deemuu jira jechuudha. Akkamitti haala kana isa kana akkamitti deebisuu dandeenya? Gabaabaadhaan haala gabaabaatti jechuudha. Bareedaadha. Egaa insha Allah nukka kaafteeti yeroo rabbi illee namaan teessu kutaa biraatitti yookaan marsaa biraa keessatti akkana waan ta'u gaahii quuqaa kanarraa buqqaafte yoo rabbi fedhe kutaa kana asumatti gabaabsuudhaaf isii ganamaatti deebi'uu qabna. Kabiirran akka dursan deebifnee isii ganamaa guu jennu hulaa lamaatu ummata muslimaatii cufame yookaan bu'uura lamaatu duraa duuchame. Duuchamuun beektaani daawwattoonni keenyaas ni wallaala jechuudha. Biyyatti deebisanii baqaysaa takka baqaysan. Bu'uura lama gurguddaatu ummata islaamaa duraa duuchame. Lameen. Yookaan ulaa lama gurguddootu ni cufame. Isii ganamaatitti haa deebinu guutan huluma lamaan sanfirraa banu. Bu'uura sanillee dhagaa keessaa guurree qusaaqusuu biyyee keessaa guurree banannee bu'uura sanirraa jammaruudha. Ulaan lameen tokko hulaa maatiitiitu nu duraa cufame jechuudha. Qophii maatiin ijoollee qaraayisuu qabdutu hin jiru akka duriisan. Namni hogguma si cabsuu deemu maatii si duraa diiga. Maatiin diigamnee jirra. Maatiirraa jaaramuu haa eegallu imala ilmii kana bakka deebisuuf tokko. Kalamadaa eega galtee maatii bakka deebifnee isii ganamaa sanitti deebine booda aqiidaarraa kaanu. Akka sheekan keenya, habiiran keenya, biyyallee bulchuuf teenya, diin kanallee galtee haa biyya barsiisuuf teenya, ja'anii jeenummaa wajjin aqiidaa nukkannaa turan san walaluma isaanii keessatti illee akkasitti akka deebinu baaba aqiidaatiitu nu duraa cufame yookaan bu'uura aqiidaarraa ka'uutu ijoollee akkasitti dur ijoollee xiqqaatti kennan san walaloodhaan itti kennan san afaan kaa'an san gaafa ijoollummaa san keessa kennantu aqiida jechuun waan ati mataatti fudhattee itti yaaddee hegere taatu fakkeenyaaf nabiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi abdullah ibn abbaas aqiidaatti dhaame yaa gulaam وين سيد أما رجيفت احفظ الله يحفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك هذه عقيدة لما النبي تكن نجر كون بيك الموج أكيد دين رب ما كي قد مالك دام سجنا ما كبيرنا أكيد تجولي ولا رود أمالي أفان كيسوسان تبادي قرآن نبوهر فين قرأ مسان دام سي وهي وجين كنمو أبا جولي أفان كأمو أبا santu dhabame bakki sun deebi'uu qabdi. Bakkuma sani deebi'uu qabnu bakka ganamatti kufne san baaba usuraatii fi baaba aqiidaatti kufne nuti. Baaba lamaan kana deebi'uu baqa. Furmaanni akka ijoollee xiqqaa kan kabiirran akkuma amma kan ilmii ulamaa teenyee qubsiifnee maal godhuu jirru kana ilmiin halqaa itti yaadamee kabiirri akkasitti qubsiifamee teessifamee akka sanitti ijoolleedhaaf dhaamsa kennuu qaba. Haala saniin qara'amuu qaba. Tanimmaa شيء يقول شيء بلتي متان شيء موسى سوالا درسنا نكون تكو أبنا هاجن أما البين جمالي خان بلوخ جمالي خان كذا أو في غافني عندك على ود تيجرنا هاجن غافا خمني توكيتشا خوان نتبه نفكاته مدي غنما كأسرار لا كأسان كأكيدان لا كأسان غافا أليبات على صدمت على هم فتين eenyutu dhufee arba'ina narraa jammara. Kabakka bu'ee ilmii kana diin kana fuudhu kami. Kun gurguddatee dhumuu jira. Dhaloonni lafaa ka'u yoo dhufin kamtu ilmii kana nurraa fuudha dhaalmaa nurraa fuudha. Majliisni hundi yoo quraangee if jalatti hundeessee bakka majliisni jirutti kabiira jajjabeessee ijoollee fuudhee dhuunfa qaraatu tana nam kudhanillee kabiirrimaan qaban kabiira bakka jirutti qubsiisee quraana achirraa markaza ibsii kajiru jajjabeessuun akkuma jirutti quraangee kana kadhagaa mana jala shirnuu godhanii irra teenyee qaraanu kan majliisni hundi itii gaditti hundeessee yoo qaraasisuu jammare malee kanaan amata kudhan darasaa dhabuu keenya. Darasaan urjii lafaati. Akka ammaa kanatti fufnaan amata kurnan irraa dacheen duwwaadha dhumee jechuudha. Dhumee jechuudha. Shaa'irummaan jiru kun dhabame.
kanaaf qabiira deebifnee waan barbaachisullee qeeroo keenye gama tokko kaniin siininiin dabre ooyiruu qabiilaa kannaniit intalalleetti kannanii ooyiruu qabiilaa akaafuuni quraangee lafa qabaa ture damiinnan keenya yookaan manguddoon teenya tagaafate amma ooyiruu qabiilanii qeeroo keenye ooyiruu qabiilanii akaabaa jenneeni waan barbaachisu galii gartee zalaalam tawaggatti yookaan baatitti kannamtu goonee kabiirran quraana dura qabuudha akka kabiirran quraana irraan sossoone fashalli keenya guddaan gaafa quraana gallakkifne gaafa fashalle quraana kana deebinee manni keenya hundi afooshaan teenya hundi mandarri keenya hundi magaalaan teenya hundi magaalaa quraanaa yoo taate maallaqni jan kun manuma dhufaa war irra ciqilfannaa hordoftoota fi daawwattoota keenya warri hordofaa as geessan hedduu galatoomaa isiniin jecha dhaamsi sheeka keenya ganamarraa eegalee hamma har'aatti wanni hamma ammaatti wanni deemuu jirru sheekni keenya ilmiin anaa miti kan qaraatiin ilmii kiyyaa asirraan irraan hin eegalle ayyoo kiyyarraa eegale gaafa isiin garaatti nam fudhatinirraa osoo garaan taa'een durarraa du'aayii waa'ee kiyyaa nama naa kadhachiiftee akaakayyuu kiyyaan ilma jagna ilmi qaraa'isu ilmi nama barsiisu diin nama barsiisu naa kenni sanbooda garaa fudhattee sitti deebitee du'aayii kooyisaa eega dhalatee illee itti geetee ammas du'aayii goosiftee sanbooda hogguu baadhattee deemtullee dhaamsi isiin kan namni hundi irraa dhagahu dhaammachaa deemtu mucaa kana bira hin jiraanne ganamaan irraa kutte ganamaan irraa duute waan hogguu jiraatte garuu namni biraa dhagahee isiin jiraachuu baattus ergaa ittiin gahu walaloodhaan lafa kee'attee deemte sanbooda kun hundi isaa waan haati walitti kuuftee itti kennattedha jechuudha. Wanni achi boodaa laafaadha. Tokkoffaan bakka irratti kufne jeesheenni keenya maatii irratti qophii maatii irratti yaada haati qabdu ilmoodhaaf qabdu ilmoo kiyya waan akkanaa ta'a jettee san irratti gochaanis argamsiiftee walaloo adda addaa waan itti fayyadamtu waan mucaan sossobdu waan jettu hunda keessatti bakka namni dhagahu hunda irratti waan jettu lafa kaa'attee deemuun isii kurfoo fi qophii ganamaa isaaf ta'e jechuudha. Haala kanaan qophiin keessan isin hundi warra nu daawwattanu ka ilmoo argattee jiraan jirtus ilmoo duraan qabdu isa ta'u ka ganaa sii dhalattu isa ta'u ka hin qabnes ka ganaa itti qophoofte irratti haala kanaan deemuu qabna. Inni lammaffaan akkaataa qaraatii ijoollee keenya irratti nama qaraasuu itti xiyyeeffannee jala deemnee khidmaa isaatii waan isa barbaachisu jala deemuu qabna isiniin jenna. Waan nu hordoftaniif hedduu galatooma isiniin jenna. Dhaamsa dhumaa yoo qabaattanis yoo asumaan raawwanna. Bareedduudha. Dhaamsi dhumaa gabaabdumatti akkuma ammaatu jettee yaaltee kaaftee kana dubartii irra dalaguun dirqama keenya bakka ganamaatti deebuudha. Namni irra jirtu. Shorri guddaa namni taphachuu qabu asumaan dhaamsa isaanii dabarsuudhaaf dubartiin islaamaa qophii qabaachuu qabdi. Qophii jabduu islaaminaa irratti yoo qabaatte fashala kana keessa isaanii baana inshaallah. Asumaan sheeka kiyyallee galatoonfachuun barbaada. Shee Amiin Ibroo jechuu daa'ii keessaa fi alaa hedduu kutubaa isaatiin hordofaa ture dirree dhawaa dhufeetiin jala salaataa ture leenjii lamadaallee achirraa hin fudhadhe yoo ji'een sobne quraanaan fashalle jechuu kanallee sheekaatu na yaamee waliin teenyee muhaadaraat akkarra mari'anne bakka dubbachuu islaamatti harkatte cufatti quraanaan fashaluu kana dubbadhu jee akka quraanaan kufnee jiru bakka kanarraa akka kaanu akka majliisni nu duraan on godhi jee isaatu dhaamsa hedduu nadhaame hedduun fedha sheeka kana gaayee dhiifamallee sheekan kaan isaan haa godhani malmaanaan fedha sheeka kana hundallee niin fedha ulamaa teenya nama galtee xilaanii riyya guddaan nama ulamaa jibbu kanaaf sheekallee rabbiin galtee rabbi jadaa kafaluu fi dhaamsi guddaan dubartii irratti haa deebinu waan takkatanii fakkeenyaa kaasu dubartootumaan an amma if jalaa qabu haa kaasu. Gaafaan haadha manaa Ruumiyaa Abdurazdaa jedhanii isii guddoo amma if jalaa qabu fuudhe ijoollee shan maatii shan qabdi. Shee Abiraan Ceekaatti geessitee dheengiyyaa turte. Namni sheekan dhaqqabatiin ijoollee tiyya keessa tokkicha amma jiru kana bichaadha malee namni afur bira geessiteeti Imaamu Ahmadiin dhaluu barbaada. Sheeka kanarraa rabbiin Imaamu Ahmad naa kennuun barbaada. Dhiiratta Imaamu Ahmad sanii du'aayi naa godhi jetteeti sheeka bira dheeyte. Akkuma isiin jette sani rabbiin ilma kanneefi Nu'umaan sheeyyaqiin jedhaniini Nu'umaaniin baaseefi isiin Imaamu Ahmad kiyya jettee yaamti yookaan Hasanul Basirii kiyya jettee yaamti. Dalasaa Shee Ahmad Toohid Dr. Sheekh Ahmad Toohidaa turte isiin yookaan sheeyni adeera taa'aaf ture haadima sheekaallee ni turte jechuun namni ni naniif jalaa qabu. Dubbii tana nama hundaa fakkeenya haa taatu dubbiillee injuma dubartuma akkasitti waan kana
تاريخ إمام أحمد في حسن البصري في خلهم ده إجلسي جت وان تاتي دكتور شيخ أحمد تويدارا أكاسيتيكا شيخ أبي الأيتي كان يجاتور إلمي سيلة وقع فلتين إلمي جيسيجو إلمي إسين الكتن أمان شيخ إنسان اللين وقع فلتين بقى ألف جيس جمال بالي جناني ولا بالي اتخام عنك القرآن الربري إمام أحمدين سيتها أكمد واني اتسان الرتاي ملك البين تجابيني مسافر ما ديموخية أماتي جيت بلا ديمي رومي عبد الرزاق بلاد رب سيفني وقرم ملي رب سيني فقدس أكست ربين ترتيب إسين الرقا اتسان الرلاني وقات وقخيست باتي سديتت ألف جمالي قرآن مجودا تجويدا جمال بالي سن الرقا تميجو باتي سديتت وانا منياتي ربي إنه ما بقولا والله ما بقولا إسا رمضان لي أمي حبيبة جناني ربي نسي عتيسو ساميا خليف داوي خنين أما وقاته قوجي تره عمر بن عبد العزيز قالوا بربادا بربتو تيجي ترتي هنگا أليف الرا هنگا تفسيرات سنما ربين قودة ولد قوة ولد نخطبه إسا لما فالي خنما في دي ربين جزاء إساني آقبلو نها أكما توقع أبن جزاكم شاما وتزيارات ايتي سين قالوا بربادا دعائي ناقود جنتي غافا أبو أروز باقا سلانا ميرد أقوصان إسي وطل بلد ايتي شيخ دلتي متان بلد ايتي شيخ موسى سؤالا بلد ايتي شيخ آدم تورا بلد هنگا بلد ايتي شيخ نعدو جلود أقبت جيجو أكسيت شيخ كم كنون دي دعائي قلني بي سين قالوا بربادا هذا لا أما قبيل رجل تجا عمر بن عبد العزيز يسألوا ربك النور يا ربي أغنوا في ربك النور زمان إسات الرأولت وربي هتاي أصلا إيه وانت دبرتين أكا أماتي جرا أسكاب نتيس أكا ماتيس دبرتين جيه قدوك أبدي أسد ديبته دبرتين إسلاما قرآن إلمان برسيسون خبير بيرت أبته جل قبر راخاتي دبرتين إسلاما هانو جباتوه طلوت باسور رتيسي جيه قدوك أبا أمة إسلاما خجا مسلم بكت ديبسور رت دبرتين جيه أبا دبرتين بكساني هانا جبات تامسان أنت مخان جبات أولالي أمة إسلاما بكت أبدي ديبسور أب قبئي مهاتير رأيغلي ولما مجلس تتفايا دمي دعاء اللي ناقود أجي دير سهيرنتو يوهو دير هيرنتو اللي أدفلتو أكسيتي دير سربي بيو خا نبي بيغو صلى الله عليه وسلم خا قرآن في حديث بيغو خنا لالتو فلتو تامسي وليقلا هلمي إلى القرآن بقى قرآن في حديثتي حديث قل قلت هادي بيو سيرا نبي محمد صلى الله عليه وسلم سيرا سلف الصالحين أرغويتو هتئرر أرغويتو سنبت هادي بيو خنا سنكي هاقول أنه سنكي ججبان أمني إسلاما تقوى دبلته تقوم سنرتو إسان ججبيسو في دنيا آخرتي ونسنكي إساني تو قرآن الديبو حديث الديبو سيرا نبي محمد صلى الله عليه وسلم سيرا سلف الصالحين سيرا أتباعوتا سيرا علماء قلتيغا قلت علماء المحققين يو ديبتن منشي آدم تولا خيسا دو ايول آلتن رب رحمتها قلو في منشي ابراهيم كيغا خيسا دو ايول آلتن منشي أمو وطن أما خيسا جلو ايول آلتن obsaani diin kana lafa qabsiisanii aboo gara quraanaatti deebi'a ulamaan mana jajallaa taatus mana nabiyyiitiitu mana filaasha tokko bichaan fuune hoggaalee inni sagadu nabii sallallahu alaihi wasallam Aishaan gad diriirfatti hogguu inni dhaabbata jiru hoggaa sujuuduu deemu tuqeetiif duraa galtee duraa ol deeffatti akkana jechuun manni nabiyyii filaashuma tokko bicha fuudha jechuudha. Mana babal'aalee inni illee cinaan salaatuu nama fuudhu hamaatii fuudhu haadha manaa fuudhu osoo qabnuu gabbaanee qubaangee qaraasisuu dadhabnee halqaa qaraasisuu dadhabnee bolollee firinxiinee dunuumata nabichaa eeguu miti aboo duniyaa tanaas rabbiin nutti ni kanna duniyaa jala galtee gara quraanaa deebi'aa quraanilleen duniyaalleen quraanaan malee hin argamtu yoo argamtillee barakaan qabdu quraana deebi'aa manni keenya mana quraanaa haa ta'u qomti keenya qoma quraanaa haa taatu kanaan amata hudhayyoo kamma jirru kanatti deemne manni quraana dubbisu dhabamuuf ta'a. Quraana haa dubbifnu hujittillee haa hiiknu hissi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yookaan himata inni
دوسي إني ربي بلا نبني سن حافظ راجعفنون جا أمة خينيت ولين دعوتو تخينيا قلتي أمة مسلمة هم دا قلتي خبية خيس جلو خبية ألا تتس كرين آموغنا من خينيا من قرآن هاتو قرآن الديبي آجي كورونين آمت Hordoftoota fi daawwattoota keenya nu hordofuu keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jecha dhaamsicha keenya ilmiin ganamaa sun akka hin banne itti deebi'uu qabna bakka san itti deebi'uu qabna jechuudha. Bakki hundi jirtan dhaamsa dhageessanii jirtanii dhaamsa kana akka galmaan nu geessan rabbiin warra galmaan gahuroo nu haa taasisu halqaa quraanaa yookaan qalawaa quraan gahii bakka jirutti jajjabeessuun gahee ummata islaamaa bahaa fi dhiyaati. Kabiyyee kamiyyuu haa ta'u hundi isaatu ana irratti dirqama isa irratti dirqama ka eessa jiru kan jimma jiru ka harargee jiru hunda nama irratti nama harargee irra ka jimma jiru jabeessuun